Miidhaan kun seektaroonni jennu kunii fi dhaabbileen tola ooltotaa irratti hojjetan malee ammallee babal'ataa jira. Iddoo baay'eetti dubartoonni yakka akkasii irratti raawwatamee miidhamanii dhofkatanii mana jiran lakkoofsi isaanii hedduudha. Hojii kana qixa barbaadameen raawwatamee dubartoonni keenya mirgi isaanii kabajamee miidhaa koornaa irraa bilisa ta'anii dinagdee irraa qixa akka fayyadaman dhimmoota hawaas dinagdee hunda keessatti qixa akka hirmaatan gochuudhaaf maaltu eeggamame seektaroota kanarraa? Biqilee Asfaawwan jedhama. Biiroo dhimma dubartootaaf daa'imman Oromiyaa irraati. Dursaa garee dinagdee dubartootaati. Dhimmuma miidhaa dubartootaa kanarratti yaada gabaabaa kennu barbaadeeni akkamittiin yoo hojjetame miidhaan dubartootarra ga'u kun gama hundumaan yoo afuudha baatillee hirrataa waan jedhu sana yaada kennuu barbaadeen. Akkuma mana keessaa kaa ture dhugaadha seektaroonni hundumtuu amma danda'ametti gahee hojii isaanii kennameetiin hojii kana hojjetamaa tureera. Haa ta'u malee miidhaan kun ammas kan irrachaa yookaan badaa deemu osoo hin taane kan dabalaa deemuudha. Akkuma beennu hundi keenyas biyyattii keessa jiraanna waan ta'eef informationii addaa garaa qabna. Garuu yoo maal hojjenne seektarri hundumtuu yoo maal hojjete yookaan lammiin biyya kanaa yoo maal irratti hojjeteti furmaanni dhufaa waan jedhu sana kaasuu barbaadeen. Inni tokkoffaaf inni ijoo jedhee an yaadu osoo ittisa irratti hojjenne jalqaba taateen kun ituun ta'in yookaan miidhaan kun ituun ta'in dura uummata kana sirriitti hubachiisuu irratti seektaroonni hundumtuu qaamoleen miti mootummaaf mootummaa ta'an ituu hubachiifne uummata keenya sirriitti waa'ee miidhaa isaatii baay'ee uummanni miidhaadha jedhee miti hojii kana kan raawwachaa jiru jechuudha. Rakkoo kana kan uumaa jiru akka aadaatti fudhatanii hojii kana hojjechuun jira waan ta'eef kanarraan sirriitti miidhaan daa'immoota isaanii miidhaan haadha manaa isaanii miidhaan obboleettii isaanii miidhaa isaanii akka ta'e sirriitti hubachiisuu qabna jedhee yaadaan hubannoo irratti hojjechuu qabna ittisa irratti jechuudha. Yoo darbamee rakkoon kun uumame immoo isa uumame sun akka isaan saaxilaniif uummata kana hubachiisuu qabna jechuudha. Yoo hubii isaanii irratti hojjenne malee ammas yoo qindoofne hundumtuu gahee nama tokko gahee nama lamaa miti kuni kan seektara tokko kan seektara lamaa miti kan inni jiyoo miti hundi keenya irratti qindoomne hubannoo isaanii irratti yoo rakkoo kana uuman immoo miidhaa kanas si eeggata yookaan rakkoo adabbii kanas si eeggata jennee sirriitti bu'aaf miidhaa isaa yoo bira qabnee hubachiis uummanni keenya wanta kana irraa of baraaruu danda'a waan jedhu sanan qaba. Inni biraa dhugumaan seeraaf heerrii fi waliigalteen idil addunyaa adda addaa biyyi keenya fudhattee baafattees hojiirra oolamee jira. Yeroo baay'ee maal jedhama seerri bareedaadha seerri biyya keenyaa hojiirra ooluudhaaf bareedaadha haa ta'u malee rakkoo raawwiitii jedhamee kaafama jechuudha. Kun immoo mee isa olaalle mee isa seerota keenyas haa ta'u waan waliigaltee addunyaa kana fudhannee hojiirra oolchaa jiru kana ituu mee dhuguma aadaa fi safuu uummata keenyaa lafa jiru sana giddugaleessa godhatameetu akka haala qabatamaa biyya keenyaatti ba'eemo dhuguma kan biyyoota Awurooppaa fi Ameerikaa fi kan biraadhaaf mirga biraadhaaf ba'eetu nurratti appilaayi ta'aa jira. Maaliif hojiirra ooluu dadhabe rakkoon isaa maa'innitu jedhamee an akka kootti ituurra deebi'ame ilaalame. Dhibbaa dhibbatti bakka hojjetamaa jira garuu immoo rakkoo raawwiitii seera bareedaa qabna taanaan maaliif lafa ga'uu dadhabee waan jedhu sun ituu ilaalame gaarii taa'ee yaadaan. Mee dhuguma seerri biyyoota guddatan keessatti hojiirra oolaa jiru kun biyya kana keessatti bu'a qabeessa ta'aa waan jedhu san ilaalamuu danda'u qabachuudha. Innillee hanqina mataa isaatii waan qabuuf akkaataama itti warri adii hojiirra oolchaniin biyyi Itoophiyaa hojiirra oolchuu dhiisuu dandeessi. Kanaaf an ituu sirriitti ilaalame innis gaarii ta'a waan jedhu sanan qaba. Inni biraanii haqa sirrii kennisiisuu. Murtee haqaa sirriin dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e biyya keenyatti keessatti kennamaa jira waan jedhu sana yoo kaafne kennamaa hin jiru. Taatee mata'ee sana irratti iyyuu jechuudha.
Oggaa 20 yoo itti murtaa'e oggaa 10 oggaa 5 hidhamanii kan addaan kutanii ba'antu jira jechuudha. Dhugum mootummaanis sirriitti xiyyeeffachuu kan qabu quuqama hawaasaa kan qabu ogeeyyii uummataaf ofiisaaf itoo hin taane of giddugaleessa godhatu itoo hin taane uummata giddugaleessa godhatee dhugaadhaan quuqamaan uummata kanaaf murteessu bakka sanatti ramaduu danda'u qaba jechuudha. Poolisii irraa kaasee qorataa yakkaa irraa kaasee yoo sirriitti qoratamee maddi yakka sanaa hin ba'u yoo ta'e abbaan alangaa waan himatu hin qabu jechuudha. Abbaan alangaa quuqama hin qabu yoo ta'e yoo poolisiin quuqama qabaatee yakka sana baasee nama yakka sana uume yoo saaxile immoo akka abbaan alangaa keeyyata isa himachiisuu danda'u adabbii sirrii kennuu dandeessisuun akka inni himachuu danda'u nama quuqama qabu ta'uu danda'u qaba jechuudha. Egaa abbaan alangaa himatee immoo mana murtiitti illee dhugaa dubbachaa kan jirru jechuudha. Hundumti keenya sadarkaa jirruun gaarii hojjenne jechuu danda'u qabna. Jechuu dandeenya. Haa ta'u malee uummata keessa kan hin jiru. Qarshiidhaan gadhiifamaa jiru. Namoonni yakka guddaa uuman yeroo isaan mirgi wabii eegamee fi ba'anii yakka adda addaa dabalataan yakka uumaa jirantu jira. Kun immoo qabatamaatiin hawaasa kana keessa gurra uummataa kana keessa jira waan ta'eef anammayyuu ogeessa quuqama hawaasaa qabu murtee dhugaa kennuu danda'u sadarkaa poolisiiti kaasee abbaa alangaati kaasee amma mana murtiitti kunilleetu baay'ee irratti xiyyeeffatamee gaarii ta'a waan jedhuun qabu. Kan biraa yakki gurguddaan kun kan raawwatamaa jiru baay'een kan raawwatamaa jiru dhaloota irratti keessumaa dhaloota mana barumsaa jiran irratti. Kanaaf ani naannoon mooraa mana barnootaa sirriitti ilaalamuu qaba. Mee dhuguma dhaloota kana qaraa jirra moo balleessaa jirra? Naannoo mana barnootaatti mana shiishaatu jira, mana dhugaatiitu jira, arbeergootu jira. Maal godha arbeergoon mana barumsaa biraa? Arbeergoon bakka mannaariyaa jiraachuu qaba waan ta'eef an kun xiyyeeffannaa qabaachuu qaba. Kun seektarri dhimmi ilaalu hundi yoo xiyyeeffannee wanta kana irratti hin hojjennu yoo ta'e rakkoodha jechuudha. Mooraa mana barnootaa qulqulleessuu fi mijeessuu danda'u qabna. Akkaataa isaan saaxilamummaa sanaaf hin saaxilamneef irratti hojjetamuu qaba jedhee yaada. Inni biraa barnoota lammummaa yookaan siivikii kan jedhamu hin kennamu. Isatti dabalamee kaarikuleemii keessatti galee miidhaan koorniyaa bu'uureffate kun hubannoo isaa daa'immanni dakaa kaasee sirriitti beekuu danda'u qabu. Siivikiin akkuma isin agartan waa'ee mirgaati kan inni barsiisu. Mirga bichaa miti daa'imni dirqama isaas beekuu danda'u qaba waan ta'eef an xiyyeeffannaan koorniyaa rakkoo koorniyaa kun kaarikuleemii barnootaa siivikiitti illee dabalamee dabalataan barattootaaf yoo kenname barattoota keenya karaa hundumaanuu kan ga'eessa ta'an uumuu dandeenya waan jedhu sanan qaba. Inni biraa miidiyaatti fayyadamuu. Miidiyaan hojii kana balballoomsuu qaba. Sirriitti irratti hojjechuu qaba. Gurra uummataa bira ga'a. Reediyoon jira, televizhiniin jira, sooshaal miidiyaan adda addaa jiru. Wantoota kana irratti xiyyeeffatamee yoo karaa miidiyaas hojjetame rakkoon kun furamuu danda'a waan jedhuun qaba. Inni biraan qaamoleen hundi irratti xiyyeeffate. Baay'isoo akka biiroo dhimma dubartootaaf daa'immanitti xiqqaatu guddatu hojiiwwan adda addaa raawwatamaa jira. Rood maappiin adda addaa hojjetamee gadi bu'ee hawaasna keenyaaf hubannoon kennamaa jira. MO'n olii mallatteeffamee qaamolee seeraa waliin torba ta'anii olii mallatteessanii hojiitti galamee jira. Haa ta'u malee ammayyuu abbootii gadaa haadha siinqee fooramiidhaan ijaarree irratti hojjetamaa jira. Akkasumas miti mootummaa waliin fakkeenyaaf akka dhaabbata siinqee wajjinis hojiin kun bal'inaan hojjetamaa jira. Haa ta'u malee jarri kun qindoominaan olitti dhufamee ammayyuu sirriitti qindoomnee dookimentii karoora tokko baafannee karoora sanaan immoo yoo xiqqaate kurmaanatti illee ol gamaggamaa fiidbaakii irra gahaa deemnu yookaan duubdeebii olii kennaa deemne hundi keenya yoo irratti hirmaan rakkoowwan amma mudatan kan amma ta'e tokko yoo balleessullee baan hir'isuu dandeenya waan jedhuun sanan qaba galatooma. Ulfaadhaa. Egaa rakkoon kun bal'inaan iddoo adda addaatti akka mul'atu marii keenya keessatti kaasaa deemaa jirra. Walitti qaqqabachuun hin mul'atu seektaroota qindoominaan hojjetu jennu kana keessatti rakkoon kun erga hanga irratti hojjetame furamaa hin jirre ta'e seektaroonni kun kunan koomiti hojii koomitiidhaan walitti qaqqabachuun hin mul'atu waan jedhu sotoo kaasne achumaan. Hawwii Taarraqeenyiin jedhama. Biiroo Abbaa Alangaa Waliigala Oromiyaatti Daayireektara Idileessuu Koorniyaa daa'immanii fi seektara hundaati. Hunda dura dhaabbata siinqee galateeffachuun barbaada.
dhimma miidhaa dubartootaaf daa'immanii irratti ittisuufis ta'e deebii kennuudhaaf qindoominni barbaachisaa akka ta'e irra deddeebinee dubbanna. Dhaabbanni kun haala adda ta'een sadarkaa naannootti qindoomina hin qabna, karoora kan waliin qabnu seektara 7 mana murtii abbaa alangaa, barnoota, fayyaa, poolisii, dhimma dubartootaaf daa'immanii fi biiroo hojjetaaf hawaasummaa waliin waliigaltee qindoominaa walii mallatteessinee kan waliin hojjennu hin qabnu. Garuu qindoomina dhaabbati siinqee kun walitti nu fidu adda kan godhu akkuma qaamolee mootummaa sadan qaama raawwachiiftuu, hojii seera hiiktuu, seera baastuu kanallee walitti nu fidanii yeroo adda addaa marii gaggeessaa jirra. Isa kanaaf ani guddaa galatoomuu qabu, hojiin isaan hojjetaa jiran gaarii ta'uudhuma isaa ibsuun barbaada. Egaa waa'ee miidhaa dubartootaaf daa'immanii gaafa dubbannu ka'umsi miidhaa inni guddaa power imbalance jirudha. Humni wal qixaa hin jiru dhiirotaaf dubartoota gidduu. Dhiirotaaf dhiirota gidduutti yakkoota raawwataman yoo ta'e isa humna qabuuf isa humna hin qabne akkasi kan raawwatamu. Kan ammoo hambisuudhaaf yeroo yerootti hojiin hojjetamu kana fooyyessuudhaaf kan hojjetu ta'uu qaba. Inni tokko rakkoo diinagdeedha. Root cause isaa jechuudha. Kanaaf hojiin diinagdee irratti hojjetamu, hojiin raawwii seeraa irratti hojjetamu hundisaa walitti qindoomee miidhaa dubartootaa kana ittisuudhaaf kan fayyadu waan ta'eef ani ammas dhaabbatichi galateeffamuu qaban jedha. Egaa akka abbaa alangaatti hojiin idilee mana hojii abbaa alangaa galmee qorachuudha. Qoratee immoo himannaa hundeessuudha. Himannaa hundeessisan immoo mana murtiitti dhiyaatee falmee murtii haqa qabeessa akka argatu gochuudha. Kana gochuu keessatti dhimmoota galmee hojjetaman keessaa miidhaa dubartootaaf daa'imman irratti kan ga'u xiyyeeffannoo addaa akka argatu jedhamee galmeewwan xiyyeeffannoodhaan hojjetaman keessaa isa tokko. Egaa bara kan dheengaddaa bara 2014 qorannoon tokko gaggeeffamee ture akka mana hojiitti kenniinsa haqa yakkaa daa'immaniif dubartootaa ilaallatu. Kunis immoo kan inni adda baase maa inni seerri qaawwaa maalii qabaa, hojimaanni keenya yeroo himannaa hundeessinu yeroo qorannoo gaggeessinu rakkoon jiru maa inni, akkaataa kamiin immoo itti deemuu qabnaa kan jedhu waan qorannoon sun gadi fageenyaan adda baasee jira. Isarratti hundaa'uudhaan egaa ogeessonni sadarkaadhaan sadarkaa godinaatti sadarkaa aanaatti akka addatti ramadaman godhamee jira. Warri addatti ramadaman kun immoo leenjii dandeettii cimsuu akka fudhatan dhimma seeraa irrattis akkitti dhimmicha qorachuu qaban irrattis akkamitti dhimmicha falmuu akka qaban irrattis leenjiin dandeettii cimsuu addatti kennamaa jira. Inni kan biraa tajaajila qindaa'aa bakka tokkoo cimsuudha. Akka Oromiyaatti qindoomina keenyaanis wanti itti deemnee hojjechaa jirru tajaajilli qindaa'aa bakka tokkoo one stop center kan jennu istaandaardii isaa kan eeggate 13 irra gahamee jira yeroo ammaa kana. Bakka 13tti hundaa'ee jira. Innis immoo tajaajila fayyaa, tajaajila seeraa, tajaajila xiinsammuu yookiin tajaajila gorsaa achi keessatti akka argatan. Miidhamtoonni qisaasama tokko malee olii gadi deemiin miidhaa biraatiif otoo hin saaxilamin bakka tokkotti tajaajila akka argatan gochuudhaaf kun qindoominaan kan waliin hojjechaa jirrudha. Hospitaala 13 irratti istaandaardii isaa kan eeggate kan kutaa 8 qabu kan ogeessotaan guutame akkasitti hojjetamaa jira. Kan istaandaardii hin qabne immoo jechuun bakka ijaarsi hin gaggeeffamne jechuudha. Hospitaalli biiroo qaburraa kutaalee qaburraa kutaa 2 kutaa 3 eeyyamee fi hospitaalonni irratti hojjetamaa jiru hin jira. Isaan kun gara 7 hin ta'u bakka bakkatti kana fooyyessuudhaaf tajaajilli miidhaa dubartootaarraaf daa'imman irratti kennamu akka fooyya'u qorannoon yeroo gaggeeffamu ragaan otoo hin harca'iin bakka tokkotti akka qoratamuu danda'u gochuudhaaf addatti karaa biiroo keenyaan immoo hoogganamee gaggeeffamaa jira jechuudha. Inni kan biraa miidhamtoota kanaaf immoo tajaajilli nuti kenninu tajaajila qulqulluu akka ta'u tajaajila roga qabate akka ta'uuf immoo yeroo yerootti leenjiin dandeettii cimsuu sirna hooggansa dhimmaa kan jedhamu case management irratti ogeessota naannoo sana irratti hojjetan
wajjiniin kan mariin irratti gaggeeffamudha jechuudha. Egaa akka seeraatti qaawwaa hin qabnu kan jedhuuf ni qabna. Qaawwaan seeraa iddoo jiru hin jira. Dhuguma seerri 19 bara seerri yakkaa 1996 bahe dhimmoota gudeeddii wajjin wal qabatee daa'imman irratti ga'eessota irratti yeroo qaqqabu adabbii isaa garmalee ol kaasee kaa'eera. Fakkeenyaaf keewwata 627 irratti daa'ima waggaa 13 gadi namni gudeede adabbiin isaa ka'umsi isaallee waggaa 15. Kanaaf adabbiin taa'ee gurguddaadha. Haa ta'uyyuu malee immoo dhimmoonni ammallee haguuggii arganne haguuggii argachuu qaban dhimmoonni addatti ilaalamuu qaban hin jiru. Fakkeenyaaf sila mana murtiirraa akka ka'e mirga wabii wajjin wal qabatee yeroo baay'ee komiin hin ka'a. Egaa seerri mirga wabii namni tokko wabiidhaan kan bahuu danda'u yoo maal ta'edha kan jedhu seerichi kan kaa'ee jira. Egaa gaafa miidhaa dubartootaaf daa'immanii kanatti dhufnu yakkoota dubartootaaf daa'imman irratti raawwataman yeroo ilaallu dhokataadhaan dhoksaadhaan raawwatamu ragaan akka salphaatti hin argamu yakki keewwatichi immoo adabbiin inni kaa'e gurguddaas waan ta'eef himatamtoonni yookiin immoo shakkamtoonni erga seeratti dhiyaatanii booda carraan baduu isaanii guddaa waan ta'eef sirna idilee isa mirga wabii ilaalamu sanaan yoo ilaalame ammas waa'ee miidhaa dubartootaaf daa'immanii kana ittisuu keessatti deebii kennuu keessatti rakkina ta'a jechuudha. Kanaaf iyyuu mirgi wabii miidhaa dubartootaaf daa'immanii yeroo mana murtiidhaaf dhiyaatu akkamitti ilaalamuu qabaasa jedhu ija addaatiin ilaaluu barbaada jechuudha. Fakkeenyaaf akka biyya keenyaatti miidhaan guddaa qorannoon adda baase kan jiru miidhaa mana keessaati. Namoota waliin jiraatan gidduutti miidhaa raawwatamu domestic violence kan jennu sadarkaa tokkoffaa irratti kan jiru. Kanaaf seerri keenya uwwisa seeraa ifaa hin qabu. Namni reebame miidhaa reebichaatiin himachuu danda'a. Garuu nama waliin jiraatan gidduutti yeroo reebichi raawwatamu miidhaan adda addaa yeroo gaggeeffamu seeronni ittiin himannu hanqinni iddoo jiru hin jira. Haa ta'uyyuu malee isuma jiru immoo fuulduratti deemsisuu irratti sirna ragaa keenya akkitti ilaaluu qabnu ija addaatiin miidhaa dubartootaaf daa'immanii ilaallee furmaata kennuu akka qabnu wanti nu agarsiisu immoo hin jira jechuudha. Kanarratti gaa qindoominaan waliin mari'achuun hiikoo seeraa iddootti fooyyessuu qabnu fooyyessuun iddootti deeggarsa seerota haaraallee barbaachisaa ta'anitti immoo bakka caffeen jirutti mari'achaa deemuun kan hiikoo argatu ta'a jechuudha. Egaa dhuguma yakkoonni amma babal'ataa jiru babal'achuu qofa immoo miti bifa addaanis dhufaa jiru haala baratameerraa adda kan ta'e jechuudha. Dhaga'uudhaafis safuu hawaasa keenyaa kan cabse kan nama naasisu kan nama sodaachisu haala adda addaatiin raawwatamaa jira. Isa kana immoo maqsuudhaaf egaa akka mana hojii abbaa langaatti duras obboleessi keenya ibsaa ture hubannoon kennamaa jira bal'inaan. Garuu ani hunda caalaa hawaasni keenya gara safuu isaatti deebi'uu qaba. Hubannoon hawaasa keessatti kennamu nuti akka biirootti hubannoo seeraa kennuu dandeenya. Garuu hawaasni keenya ammas safuu dura ture sanatti hin deebi'u taanaan yakki kun ammas illee furmaatan argatu jechuudha. Kanaaf akka mana hojii tokkotti tattaaffii godhaa jirra. Garuu qindoominni keenya immoo cimee furmaata kennaa yaada jedhu qaba. Haa ta'u waldaan misooma dubartootaa siiqqee waggoota 25 darbaniif egaa rakkoo kana itti dhiyeenyaan hojjetaa akka ture nu kaasaniiru. Mee mariin akkasii warra imaammata baasuufis warra raawwachiisuufis seektaroota dhimma kana raawwachiisaniifis barbaachisaadha waan ta'eef eessatti babal'atu rakkooleen kunneen eenyurraa immoo maaltu eeggama akka dhaabbata misoomaatti waan jedhu akka nu kaasan qindeessaa sagantaa kana obbo Asfaaw Kabaan affeera. Miidhaan koorniyaa bu'uureeffate dhuguma tokkoffaa yoo riisarchiidhaan qoratamee hin dabalaa deemamu xiqqaachaa deemanii jedhu iddoo tokko tokkotti falmii adda addaa kaasaa jira. Yeroo amma laalaa deemnu dhuguma baay'ee akka garmalee baay'achaa jira. Bifa isaas immoo jijjiiraa jira. Kanaan dura tarii miidhaan gudeeddii dubartootarra gaa gizee jenneerru akka dhiirarra waan hin geenyetti namni hedduun beeka.
nuti yeroo projektii kana geggeessinu naannoo projektii geggeessinu keessa baruma kana keessa yoo xinnaate dhiironni 4 kan ta'anii galmaanii maqaadhaan jiru bakka isaa himuu fi maqaa isaanii immoo egaa asirratti sirrii waan hin taaneef irran darba hin jira. Kanaaf egaa karaa waajjira abbaa alangaas bifa isaallee jijjiiraa jira. Haala suukanneessaa ta'ee fi aadaa duudhaa uummata kanaatiin ala ta'e wanti mul'ataa babal'ataa deemu hedduudha. Kanaafis immoo biiroo dubartootaaf fi daa'immanirraa kan ka'es hankana yoo ilaalcha guddaa argatee barumsi kennamee dhaloota irratti hin barsiifne yoo ta'e wanti kun gara badii cimaatti akka inni deemaa jiru kaasaniiru. Maaliif ennaan lafa naannoo mana barnootaa keessatti balbala mana barnootaa keessatti naannoo mana barnootaa keessatti wanta hojjetamu mana shiishaa ta'u mana dhugaatii ta'u mana sirboolee adda addaa ta'u wanti jiran hedduun waan sammuu ijoolleetiif hin taane wanta dhaloota kana qaraa hin deemne ta'uunsaa baay'ee sirriitti amma hubannaa argataa deemeera jennee yaadna. Lafa naannoo nuti pirojektoota nuti hojjennuttis immoo dhuguma wanti kunii baay'ee hedduudha. Naannoo faabrikaa keessatti lafa ilaalcha cimaa goone pirojektii kana irratti raawwataa jiru keessatti miidhaa koorniyaa bu'uureeffate hedduutu jira. Kana hambisuudhaafis naannoo qacarrii faabrikaa keessatti yeroo qacarriitii calqabee miidhaa dubartootarra ga'u miidhaa koorniyaa bu'uureeffate miindaa walqixxee hin taane dubartootaaf hojii isaanii hin malle hojii miidhaa cimaa qaama isaan irratti fidu yeroo shiiftii isaan itti bahanii galan halkan keessa isaan achiin ba'an bajaajiidhaan butamuu namaan butamuu gudeeddii hedduu waan baay'eedha kan irra ga'u. Kanaaf egaan warroota faabrikaa kana geggeessan abbootii faabrikaa kana keessatti abbootiidhuma faabrikaa warra ta'an kanallee isaanillee hubachiisuudhaan akka isaan bu'aa maallaqaaf qofaa utuu hin ta'in itti gaafatamummaa hawaasummaa akka isaan hojiirra oolchaniif uummata kana bu'aa horii qofaatitu ta'in bu'aa sammuu dhala namaa mirga dhala namaa akka isaan xiyyeeffatanii hojjetanii kanarrattis barsiisaa jirra. Poolisoota naannoo kanarratti argaman waajjira poolisii wajjin waajjira mana murtiitii wajjin warra abbaa alangaatii wajjin hundumaa yeroo hundumaa hojjetaa jira. Waan baay'een garuu hafooyya'aa hadeemu naannoo kanatti haa ta'u malee ammas immoo dhuguma wanti kunii rakkina guddaa uumaa jira. Akkuma mana kana keessaa ka'etti qaamoleen adda addaa wal dhaggeeffachuudhaan bakka kanatti dhufanii neetwoork bifa ta'een bifa harka wal qabateen hojjechuu dhabuurraan kan wanti kun garmalee babal'atee waan sammuu nama suukanneessu dhala namaa irratti raawwataa jiru. Kuni gabaa adii keessatti takka takka sagalee walii ta'uu dhabuudhaan gabaadhuma keessatti haadha manaasaa irratti nam tokko salfariik asiidii qaama ishee irratti naquudhaan nama 3 duukaa gubuudhaan guyyaa adii gabaa keessatti u'uu jedhee namni utuu qabuu danda'u namni akkasii iddoo miliqullee hin jira. Egaa eessatti ree uummanni kun sagalee walii ta'uu dubartoota garmalee miidhamaniif dubartoota garmalee miidhaa koorniyaa bu'uureeffate irra ga'eef egaan gabaa keessatti illee kun raawwate kan wal duukaa hin dhaabbanne uummanni kun akkam ta'aa jira namni kun akkam ta'aa jira waan nama chichiisu hedduutu jira. Kanaaf egaan amma mana kana keessaa akkasiin hojjenne akkasiin amma neetwoorkii waajjiraalee qaama mootummaa 7 ta'anii memorandum of understanding walii galtee uumanii akkasiin miidhaa kana hambisuuf dhaabbanna gizee jedhanii dhaaba miti mootummaa yookaan NGO jedhamullee utuu akka 8ffaatti itti nu dabalanii tu wajjin hojjenne qaama mootummaati wajjin uni qobaa hojjete NGO waan tokko lafa ga'uu hin qabu. Wal qixa wal dhaggeeffachuudhaan hojjechuudha kan bu'aan dhufu waan ta'eef neetwoorkii akkasiitiin yoo deemne dhuguma wanta kana tootaalii biyya miidhaan koorniyaa bu'uureeffate akkuma dhukkuba paandemikiiti biyya lafaa hundumaayyuu hinuma jira. Garuu xiqqeessuudhaaf hammi jiru dhimmi kuni dhimma dhala kooti dhimma haadha kooti dhimma obboleettii kooti isa jedhamu inni dhala namaa intala tokkorra ga'e hangan korra ga'uu akka hin geenye maaliin baruu danda'a. Maarsiirra jiraanna miti lafuma kanarra wajjin jiraanna waan ta'eef kanaaf egaan akkas yoo neetwoorkiidhaan wal qabannee hojjenne bu'aa gaarii finne yaadna yaada baay'ee bareedaa fi gara fuulduraattis gizee piroojeektii hojjennu gizee hojjennu eenyuunfaa itti daballee akkamiin akka hojjennullee karaa nu argisiise waan ta'eef baay'ee itti gammada. Haa ta'u kabajamtoota daawwattoota televezyiinii OBS egaa akkuma seensa irratti kaasne mariin keenya qophii addaa
waldaan misooma dubartootaa siiqqee qooda fudhattoota damee kanaa wajjiniin mari'ataa jirudha. Qorannoodhaan lakkoofsa hangana jedhamee gargar bahuullee baatu miidhaan koorniyaa bu'uureffachuudhaan dubartoota irra gahaa jiru olaanaa akka ta'e marii keenya irraa hubachuun ni danda'ama. Mee rakkoo kana xiqqeessuudhaaf dubartiin tokko dhimma koorniyaatiin miidhamte jechuun maatiin hundi miidhame jechuudha. Daa'imni tokko miidhamte jechuun egereen boruu biyyaa sabaa miidhame jechuudha. Kanaaf rakkoon kun rakkoo nama dhuunfaarra ga'u otoo hin taane bu'uura maatii bu'uura hawaasaa kan diigu waan ta'eef dhimma xiyyeeffannoo barbaadu akka ta'e marii keenya irraa hubachuun ni danda'ama. Rakkoon kun hir'ataan jiru taanaan seektaroonni dhimma kanaaf hojii hojjetan qindoominaan hojjetan illee rakkoon kun immoo dhawataan dabalaa deema taanaan fuulduratti furmaanni ta'uu qabu maali? Maaltu hojjetamuu qaba? Eenyurraa immoo maaltu eeggama waan jedhu kaasnee marii keenya xumurree gaarii natti fakkaata. Rakkoo kana furuudhaaf dhaabbataa fi seektara mootummaa irraa maaltu eegaman lama irratti waa dubbachuu barbaada. Dhaabbanni akka misooma dubartootaa siiqqee jennu waan gaarii jalqabanii jiru. Garuu dhaabbanni naannoo kana keessa jiru kana duwwaa miti. Kanneen kaanis kanarraa baratanii hojiin isaan hojjetan hawaasa kanaaf yoo hin taane nagaa dubartootaa yoo deenye nagaa daa'immanii yoo deenye homaa bu'aa kan biraan qaba. Biyya nagaan daa'immaniif dubartootaa keessatti hin eegamne kan biraan nagaan eegamu tokko iyyuu hin jiraatu. Abdiinis hin jiraatu waan ta'eef. Kanaaf dhaabbanni maal gochuu qaba dabalataanii abbootii gadaa fi jaarsolii biyyaa isaanii wajjin mari'achuudhaan waltajjii wajjin qabaachuu tura jiraata. Sababi kanaa maaliif dhageettii guddaa qaba. Maanguddoonni, abbootiin gadaa, abbootiin amantaa. Naannoo isaanis hawaasa hedduu jira. Isaan birattis yakka raawwatamu baay'eetu jira. Isaanis keessatti jaarsummaadhaan qooda fudhatanii bakki isaanitti haguuganii hambisan hedduutu jira. Maatiin miidhama kan daa'imni sun keessaa miidhame yookiin duba keessaa miidhamte maallaqa guddaa fudhachuudhaan ragaa yeroo isaan balleessan maksantu jira. Kanaaf dhaabbanni kun isa kanarrattis hojjechuutu irra jiraata. Tokko kan inni kan biraan kan seektara qindoominaa waliigaltee walii mallatteessinu waan tokkodha. Rakkoo bal'aan jiru garuu karooraaf raawwii keenya waliin qoran. Yeroo yerootti kurmaanaan gatteenye erga hawaasa kanaaf dhaabbanne ta'e maal karoorsine karoora keenya maaltu hanqata maaltu itti dabalamuu qaba eenyu bira humna akkamii jira eenyu bira immoo dandeettii akkamii jira walitti fiduu danda'u qaba tokko kan erga immoo karoora keenya irratti bifa sana mari'anne bilcheessine waan raawwanne irratti immoo gatteenye wal faana wal gamaggamuun nurra jiraata wal qorachuu qabna. Eeruu dhiyaatee qorachuu isaa irratti qaawwaa jira yoo ta'e poolisiif abbaa alangaa haala isaaniitti biratti waa ilaaluu qaban manni murtiitti dubbachuutu irra jiraata dhimmi dubartiif daa'immanii kana keessatti dubbachuutu irra jiraata. Tokko kan lamman ragaa mana yaalaatu rakkoo qaba yoo ta'e fayyaan as keessatti argame achirratti yaada kennuu qaba waan sirreessuu qabu sirreessuutu irra jiraata. Barnoonnis akkasuma inni kan biraanis jechuudha. Kanaaf karooraaf raawwii keenya walitti dhufne eenyu biratti qaawwaan akka mudate waliin ilaalle waliin seerrisinu yoo ta'e qindoomina afaanii malee qindoomina hojiin ta'u. Qindoominni afaanii immoo wal duukaa jirraan immoo isaan iyyuu nu gahu. Dhugaa jiru immoo sirriitti haasa'uun irra jiraata waan ta'eedhaaf jecha. Walitti dubbannu waliin jibbinu haaloo kan biraa walirraan qabu. Isa kana irratti garuu walitti dubbachuun irra jiraata tokko. Qindoomina keenya keessatti immoo dhaabbileen kun nu barbaachisu. Nu bira dhaabbachuutu irra jiraata. Jiru dhaabbilee kan biraanis tokko kan quuqama hawaasaa qaban kan akka dhaabbata Action Aid jennu guddina kan biraa irratti baay'ee hojii hojjechaa kan ture jecha. Insaan kan biraan garuu akka kanattiin tarii karaa hin beekne kan biraa hojjechuu danda'u ta'a. Isa kana irratti qooda fudhatu taanaan biyyi daa'imni nagaan dubartiin nagaan keessatti eegamne boriif illee misoomaaf nageenyuma egeree biyyaatiif illee abdii guddaa qabaata. Dhaloonni barate biyya kana guddisuu danda'u biyya kana geggeessuu danda'u daandii kanarra dhufa waan ta'eedhaaf. Manuma dhuunfaa keenyatti gaafa gallu haadha manaa qabna yookiin haadha qabna isaan bira nagaan hin jiru taanaan fuula ifaan hin jiru taanaan ati iyyuu mana keetti ol galuudhaaf hin saalfatte sitti hin tolu sitti dukkanaa jecha inni kunis akkatti fudhatamu ture jiraata. Edda kun kana ta'e
seektoroonni qindoominaa jennu kun maandeetiin mana keenyaan seeraan nuu kennamee jira. Tokko isaa kabajnu itti gaafatamummaa naannoo sana jiru sirriitti fudhannu isa jabaannee hojjennu. Erga isa hojjennee booda immoo kan walii keenya walitti nu fidu immoo walammeessuudhaan utuu hin taane wal qeequudhaan utuu hin taane yookiis immoo situ rakkoo qaba malee ana bira homaan jiru karaa jiru utuu hin taane rakkoo qabna rakkoo kana waliin taane furra jennee harka wal qabannee itti hawaasa biratti deemne hawaasni nu deeggare nu bira dhaabbata. Nu bira dhaabbata. Kanaaf nu isa kana akkatti qabanna taanaan waan hawaasa keenya bira jiru immoo seera kan hubachiisuudhaan hubannoo kennuudhaan saaxiluu ragaa bahuu qaamolee immoo haqaa kanallee bira dhaabbachuudhaan iddoo tokkotti lafatti poolisiin rakkatu jira nan beeka. Miidhamaa kan lafa kaa'u dhabee fuudhee mana isaatti galee gaa'ela isaatti bultisaa wajjin iddootti poolisii wal dhabu jira. Abbaa langaas qabatamatti gatii jiru fan kaasa kana. Mana murtiis iddoo maallaqa keetiin ati baastee dhaddacha irratti waan itti namni kun galu dhabee immoo iddootti deeggartu jira. Waan garaagaraatu jira walitti gumaa jiru. Garuu walitti yoo dhufne walitti yoo finne immoo waan guddaa isaa hojjechuu dandeenya. Kanaaf akkasittiin dhugaatti quuqamaan yoo ta'e dhugaatti nutti dhagahame yoo ta'e. Yeroo tokko kaaseen jira. Nama tokkotu gabaadhaa galaa jira. Tuuti ta'e tokko gurmuun ta'e tokko immoo intala tokko butee deemaa jira. Intala bute kanarra fuula isheerra uffata buusanii deemanii jiru. Namichi gabaadhaa galu kun gaafa bira ga'u of kalaa akka jarana jedhee bira darbee arreedee gaafa mana isaa ga'u intalli isaa mana jirtu. Gaafa laalu intalli butamtee deemtu kun hansaati. Ilaali. Maaliifan jedhe? Kan namaa soo ta'e callisuun nurra hin jiraatu hawaasi keenya kana beekutu irra jiraata. Saaxiluu qabaa ragaa bahuu qabaa qaama haqaa cina dhaabbatee olaantummaa seeraa qaamolee haqaatii wajjin mirkaneessee nageenya isaa mirkaneeffachuu danda'uu qaba hawaasi keenya. Qaamoleen dhageettii qabanis kanneen ani sila jedhe kan abbootii amantaa jaarsoliin abbootiin gadaa qaama haqaa kana cina dhaabbatanii nageenya hawaasa isaanii eeguudhaaf tumsuu qabu dhaabbachuutu irra jiraata. Yoo kana hin taane rakkoo nama qaqqabaa jira jenne nuti dabalaa jira jennu kun daran dabalaa deema. Sana hir'isuudhaaf waliin taanee haa dhaabbannu itti gaafatamummaa nutti kenname dhugaatti amanamummaadhaan habaanu yoo sana ta'e bor yakki kun ittifamee hir'atee darbees immoo sana alattiyyuu nama mirga isaatiif dhaabbate dubartii mirga isheetiif falmattu uumuu keessattis ga'e keenya baaneetu seenaa galmeessinee darbuu dandeenya waan jedhu kaasuudhaaf. Tokkoffaa irratti hubannoon kennamaa tureera. Miidhaan barmaatileen miidhaa geessan kun maali miidhaan isaanii kan jedhu hawaasni martiyyuu waa'ee kanaa kan hin dhagahin hin jiru. Miidhaa isaa kan hin dhagahin hin jiru. Garuu hubannoon nuti kenninu kun akkaataa inni jijjiirama amalaa fiduu danda'utti miti. Wanti tokkoon keenya sektoroonni ammaa jiru kunis qaamni biraatillee barmaatilee miidhaa geessisan kana irratti ka hojjetu hin maqsina dhugaadha rakkoodha. Rakkoon kun yookaan miidhaan dubartoota irra qaqqabu kun yoo nafin biyyi kun guddina amma jennu kana keessa galuu hin dandeessu jedhee qaamni amanii irratti hojjetu kamiyyuu akkaataa ittiin hubannoo asiin dura kennaa ture irra deebi'ee ilaaluu danda'uu qaba. Gadi buutanii yoo gaafattan namni kamiyyuu miidhaa akka inni qabu isinitti ni hima. Fakkeenyaaf daa'ima kee kittaan taaree kana booda miidhaan kittaan nan qabu beeka. Inni kittaan taaree kana booda jettanii yoo gaafattan numan kittaana. Maaliif kittaana? Anarraan ka'inidha. Anarraa ka'uun qabu. Rakkoodha. Garuu ani hawaasa keessaa addatti bahee dursee kana raawwachuun qabu. Amma eenyu duraa bu'u? Nama dura bu'uu dhabame bara. Kanaaf ani wanti jechuu barbaada sitti hubannoon keenya akkaataa jijjiirama fiduu danda'uun jijjiirama amalaa fiduu danda'uun ta'uu qaba. Kana jechuun jechuudha kittaannaa hawaasichi kan fideef dubartiin sun yookaan shamarreen akka miidhamtuuf miti. Yoo kittaannamuu baatte hin tasgabbooftu maatiin godhattee abbaa manaa jalan teessu jedhanii yaadaniitidha. Isaan akkasitti yaadan. Garuu amma qabatamaan lafa jiru waan sana agarsiisa.
dubartiin yoo kittaannamuu baatte abbaa manaa godhattee taa'uu hin dandeessu kan jedhu kan piraaktikaalii agarsiisuu danda'udha jechuudha. Waan inni abbaa mana jala bultu jedhee kan inni kaasisan abbaa mana jala buluushii sababa inni waan kana duudhaa kana uumeef sanaaf waan biraa bakka buusuufii danda'uudha qabna jechuudha. Callisee miti kan uume. Callisee miti kan itti fayyadamaa ture jechuudha. Kanaaf akkaataa itti waan sana jijjiiruu danda'u bakka ani inni yaade sana yaadama yeroo inni waan kana bocu yaadama sana kan bakka bu'u yoo finneefi hubannoo sana keessa yoo gashine hubannoo qofa osoo hin ta'in iskiilisa jennuun yoo itti daballeefi kana keessaa bahuu hin danda'amu waan ta'eef akkaataa hubannoo kennaa jijjiiruudha qabnaa adeemsa nuti itti hubannoo kenninu jijjiiruudha qabnaa kan jedhu kana doo qabanne yaada jedhu qaba. Kan biraa hubannoo kennuun ittisuudha gaa. Ittisa irratti hojjenna baay'inaan rakkoon tokko uumamuu hin qabu kan jedhu jennoon qaamni amma as jiru kun martiyyuu kan qabu rakkoon tokkoyyuu akka uumamuu hin qabnettidha kan kaafnu jechuudha. Darbee yoo uumame garuu maaltu ta'uu qaba? Deebiin kennamuu qaba. Deebii kennamu kanarratti of eeggannoo guddaa gochuudha. Tokkoffaa deebii kennina jennee jalqabnee akkaataa jennee fi isaan warri miidhamtoonni yaada sanatti deebiin arganne yoo ta'e miidhaa biraa ta'a. Fakkeenyaaf intalli takka gudeeddamteerti. Kottu gara seeratti kottutu seeratti furmaata si argataa jennee adeemsa seeraa jalqabsiifneerra adeemsi seeraa sun yoo kufe maal ta'a? Furmaata hin arganne namichi ishii itti kolfaa deema ittuu maal taate jechuudha. Tiraawomaa miidhaa lammaffaa miidhamte jechuudha dubarri kun. Miidhaa lammaffaa. Sana akka hin taaneef wantoonni raawwatamuu qabu keessumaayyuu seeraan wal qabatee sira warri mana murtees qaawwaa seeraan hin qabnu jedhaniiru. Sirriidha qoratamee kun qaawwaa seeraatti jedhamee adda hin baane ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf dubartii gudeeddamtee dhuftee takka manni yaalaa gudeeddamuu ishii sa'aa ishee siin jette sanatti gudeeddamuu ishii ragaa kennuufii ni danda'a. Yeroo inni namichi sun gudeedu immoo qaamni witness namni qaaman argee ragaa bahuuf hin jiraatu. Isheen himatteerti ragaan mana yaalaa jira. Namni sadaffaan yoo dhufee ragaa bahe malee manni murteen kennu. Namni immoo akkuma jenne dhaabsee nama dhaabee hin gudeetu. Kanaaf amma mucaan kun maal taati? Namni akka isheetitti furmaata iddoo argatiin deebite jechuudha. Namni akka isheetitti gudeeddame lammaffaa gara mana yaalaa dhufaa? Hin dhufu. Maal gochuu dhufa maqaa lallabamuun yookaan qilleessa irra ooluun faayidaa isheedhaan qabu. Garuu seeronni biyya tokko tokko kanalaa manni yaalaa gudeeddamuu ishii yoo ragaa kenneef isheen namni sun ishii gudeeduu waa hundasaa yoo dhaabbattee sirriitti ibsiti ta'e murtoo hin kenna. Keenya garuu isa kanaan hin kennu jechuudha. Kun mataasaa qaawwa tokkodha. Lammaffaa hojiidhumarra oolchuu irratti mataasaa rakkoo guddaan akka jiru kaasanii jiru. Amma immoo baay'ee ammaataa akka ta'e ragoonni agarsiisan jiru. Maqaan koo Mikaa'el Amanuun jedhama. Ogeessadha. Waa bal'aan ka'eera manarraati. Maal gochuu qabna akkuma jedhame yoo haasofna jennee yeroo waan nun geenyeef maal gochuu qabna waan jedhu sana waan gabaabaa kaasuuf jedhee tanan. Seerri biyya keenya keessa jiru qaawwaasa qabaatu maalis jedhu hammumti baay'eetu hojiirra oole. Qaamni seeraas ta'u namni dhimmi kun na ilaallata jedhu maandeetii isaa kennameef aangoof gahee mana hojii isaatiin waanuma isatti kenname sana utuu bahee maaliif iddooma sanatti hafee jira waan ta'eefan itusuma baanii kan jedhu san maaliifan kaasa amma seera caffeerraa yeroo sila ka'u seerri maatii Oromiyaa hafooyya'u jedhameeti. Seerri biyya kanaa hanqina waan qabuuf dabalataan seerri maatii Oromiyaa bahee kana keessatti fayyadamummaa fi hirmaannaan mirgi dubartootaaf daa'immanii eegamu kan jedhuudhaan bahee garuu irratti attamitti hojiirra oolaa jira. Fakkeenyaaf amma kan nuti biyya kanatti rakkoo hamaaf ulfaataa ta'ee jiru akkuma sila manarraa ka'ee dhaloota dhabaa jirra. Dhalooti dhabaa jirru maayin waggaa 18 gaditti namni heerumuu qabu jedhamee jira. Waggaa 18 gaditti kan heerume waggaa 16 kan heerume kana yeroo geessiru diigamaa jiru gaa'il. Maqaama wal jaallata waan ta'eef fudhaa gala. Maal eeyyutu jedha qaama seeraa jedha. Fakkeenyaan kaase. Kanaaf waanuma bahee jiru sana hojiirra oolchine haga tokko akka jedhame hir'isuu dandeenya waan ta'eef. Inni biraanii qindoomina jenne akkuma obboleessi sila baalangaarraa kaasanii qindoomina afaanis karoora baasuunis hin jira. Qindoomina kana oo'isuuf qabbaneessu. Amma bara darbee
kurmaana lammaffaa sadaffaa keetti yeroo tokko lama karooraan bareetameera. Isaasitti amma waggaa kana keessa amma kurmaana lammaffaa fixuuf jenna. Seektar qindoominaa kun yoomuu largee karoora irrattuu mari'ateeraayi. An utuu nu gaafata seenaan jenne itti deebinee yaadne maaliif iddoo kana nutti taa'ee jirarra nuyi lammii kanaaf kan jiru waan ta'eef dhalooti badaa jira. Manneen barnootaatti maal hojjetame qindoomina kee qaba. Manneen barnootaas bira silatti waan ka'aa jiru. Arra jenereeshinii isin jettan isin dhagaan jiru kooma fitee na mirga kooti isin jedha. Moobaayilii fayyadamuun mana shiishaa dhaquu mana barumsaatti dhaqee dhiisee bee waan barbaadne naannoo mana barumsaatti hojjetamaa jiru abbaa kanaa namni jedhaa jiru hin jiru. Walitti qabachuu sanas dhiisanii isanii qabbaneessuu dhiisanii yoo dhugaa ta'e ittiin hojiirra oolamee dhimma kana keessaatii yoo dhibbaa dhibba ba'uu dadhabne hir'isuu dandeenya waan ta'eef. Hawaasa irratti hojjechuu waan jedhamu immoo yoomiyyuu raacituu hin qabu. Miti mootummaan iddoo murtaa'e gaa Oromiyaa kiyaa. Oromiyaatti of fudhannee immoo siinqeen aanaa godina meeqa aanaa 14 jedhe miti aanaa 365 qabna. Dhaabbati jireenya koo kana iddoo muraasa ga'u. Iddoo guddaa kan ga'u nu warra caasaa gada kaatti qabnu seektara mootummaa mindaa mootummaan jiraannu kana waan ta'eef isaan dabalata qaawwaa keenya irratti nu gargaaru waan ta'eef jaras qabannee nutti dhagaame aantummaan hoo isnee qabbaneessuu dhiifne. Akkuma jedhame kun godhameera jennee gabaasa gochuu dhiifne waan dhugaa tokko lafarratti yoo hojjenne jijjiirama fiduu dandeenya waan jedhu kaasuu barbaadeeni. Ani kanan kaasuu barbaade eenyurraa maaltu eegama isa jedhu kana xinnoo ishee wanti baay'een ka'eera baay'ee dubbatameera garuu isuma cimsuun barbaade anamma ilaalcha jijjiiruu yoo jedhamu ilaalcha uummata keenya isa nuyi ala jiru cimsuu duwwaa miti jedhee tayyaada nuumtu mee manuma keenyayyuu haa ilaallu jedha hammami poolisii bira yoo dhanne amma sila dubartooti rakkoo isaanii baasanii himanii saalfachuu duwwaa miti yoo naqes maalan argadhaa bada siinaan jedha poolisiini abbaan manaan kee yoo si reebe maarree si haaree bukaa kunnoo duruu jira warri qaama hir'ina qaban immoo yoo dhaqanii maal qabaree carraa argatte hooti yoo akkasiin jedhes jedhamee poolisii deebisutu jira dhugaadhuma dubbachuudhaaf poolisii gaggaariin akka jirutti kan immoo tokko dubbiin kun hin galleef waajjira dhimma dubartii goda yoo dhanne achi keessaa biiroo sana keessaa hammam isaaniitu galee fi hammam isaaniitu waan ta'aniif sana sirriitti tajaajila kennaa jiru isa jedhus dhimmi biiroon kanas of ilaaluu qaba fattashuu qaba gadi bu'ee maalitti jirtu maal hojjetaa jirtu hammam hubannoo qabdu hubannoon qaban yoo ta'e immoo hubannoo sanatti amitti argachuu danda'u jennee of ilaaluu barbaachisaadha jedhee yaada. Wala madaallu wala ilaallu nuunis itti dabaltanii nuuniyyuu madaaluuti isinirra jiraan jedha akka waajjira mootummaatti akka dhimmi kun ilaallatuutti maal hojjetaa jirtu attamitti hojjetaa jirtu nuyis isiniin akka nama jedhu kanatti lafatti dadhabinni jirrutti dadhabina keenya baafne walitti himuun baay'ee barbaachisaadhaan jedha. Miidiyaan maal hojjetaa jira dhimmi kun miidiyaan ilaallatu yoo nuyi waamne duwwaadha sagantaa adda addaa qabu miti hammam uummata kana dammassaa jiru hammam uummata kana dhugaatti himaa jiru isa jedhus miidiyaanis ofa ilaalu irraa eegama waa guddaatu irraa eegama manni barumsaa kaarikulamiin mana barumsaa barsiisoti attamitti ilaalu waa'ee shamarranii waa'ee miidhaa shamarranii qe'ee isaanii keessatti miidhaa meeqatu gala dhuguma ilaalaa jira barsiisaan manni barumsaa kunis ilaalamuu qaba maatiin mana isaatti ilmi koo intalli koo eessa oolti attamitti oolti maal gochaa jirti ani yoo walqixxeen ilaalaa jira ilma kootiif intala koo kana nan beeka jedhamee hundumtuu yoo of ilaale ga'eesaa ba'uu danda'a kan jedhuun itti dabaluu barbaade wanta baay'eedha kan dubbatame isa dubbanne kan ammoo hojiirra oolchuun nurraa eegama walii wajjin walii gallee harka wal qabannee walii wajjin hojjechuutu nurraa eegama jedheetanii isa dhumuraa dubbachuu barbaada baay'ee galatooma. Kabajamtoota hirmaattota marii keenyaa seektaroota adda addaarraa yeroo keessan kennitanii dhimmi kun dhimma nu ilaallatudha. Dhimmi miidhaan koorniyaa bu'uureffatee dubartoota irra ga'u daa'imman irra ga'u qaama miidhamtoota irra ga'u nu ilaallata hojii keenyadha hojii sabaati hojii biyyaati hojii dhalootaati jettanii asitti argamtanii marii bal'aa nu faana taasistan
maqaa televezyiinii OBS fi dhaabbata misooma dubartootaa siiqqeetiin baay'ee galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Mariin akkasii egaa kun kan jalqabaas kan xumuraas miti. Waldaan kun waggaa waggaadhaan sirna akkasii qopheessee miidiyaalee adda addaatiin madda rakkoo kana furmaata isaa kallattii fuulduraa irratti ni mariisisa. Kan miilanaa kanas televezyiinii OBS waliin ta'uudhaan seektaroota qooda fudhattootaa hirmaachisee waldaan misooma dubartootaa siiqqee miidhaa koornaa bu'uureffatee dubartootarra shamarraniif daa'imman irra ga'u irratti marii bal'aa taasisneerra. Marii kanarraa hubannoo akka argattan akka muuxannoo keessan wal jijjiirtan kutannoo boruutiifis galaa akka argattan abdii qabna. Daawwattoonni keenya iddoo adda addaa teessanii foddaa televezyiinii OBS'n qophii kana marii kana hordoftanis kanarraa hubannoo argattanii muuxannoo keessaniin bakka bakka jirtanitti bal'ina rakkoo kana hubattanii gahee keessanii akka baatan asumaan dhaamsa dabarsuu barbaanna. Qophii kana gaa qindeessuudhaan wantoota barbaachisu guutuudhaan maallaqa isaa fandi gochuudhaan dhaabbanni misooma dubartootaa siiqqee hojii hojjeteef maqaa televezyiinii OBS'n galata argadhaa isiniin jenna. Qophii keenya kanumaan xumurreerra. Qophii kana marii kana mariisisuudhaan Birraa Laggasaa isin faanaan ture. Ogeeyyiin teeknikaa keenya Sayyid Hussein Abdul Qaadir, Galaanaa Kabbada, Hawwii Gurmuu fi teeknooloojii arjaarraa immoo injinar Roobeera Girmaa qophii kana qindeessuudhaan nu faana turani. Qophii biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaariin isiniif hawwaa ulfaadhaa.